An biyya namaatiin jira, inni biyya jira sanuma. Okay, maqaan atti Saayid. Said. Okay, Said. Maqaa jaakeetii maqaan kee hoo? Ayat. Hayaat. Hayaatuma qabda? Maqaa biraan qabdu? Maqaa hedduun qabaan Ikraam Boggee maqaa hedduu waan ta'eef inni Ikraamitti na beeka rakkoon hin jiru. Kana sadeen keessaa tokkodha. Ish, Ikraam. Hayaat. Maqaan normaalii kee hoo? Normaaliin Ikraamidha. Abbaa manaa keeti. Wal loltanii jirtanii amma? Turte xiqqoo turre jecha namaatti dhageenye wal dhabne malee Amma waliin dubbistanii? dubbisnu wallahi. Arga waliin dubbisne maaliif uffattanuu barbaachisa? Nama biraa hoo? Nama biraa akkam seeti jecha namaa aan biyyaan baatiin jiraami. Amma nama biraa hoo haamisi aarsuun qabu ree kun amma kana jidduutti jaalachuu danda'a. Maaliif ilaa irra seena? Erga wal dhabdanii hagam? Wal dhabuu danda'e akkanumatti wal Araaramuu fagaanne. barbaadde abaaramuu barbaadde moo akkami araaramuu barbaadde yoo ta'e gaafadhu. Ni araaramee gaabba. Amma dhaggeeffatan bareeddu erga wal loltanii hagam? Wallahi ture xiqqoo. Inni Ergi dubbisnu ture kana akkanumatti. jidduutti jaalallee biraa jaalachuu danda'a. Si aarsuun qabu nama biraa waamee uffattanuun maaliif si barbaachise bareeddu araaramuu feetan? Inni ana shakka inni ana jaa gandara akka isi jaa inni wanni tun dhugaa taate jecha namaa dhageenye wal dhabnee minaaf inni dhugaa taate hin taane. Yoo inni amma maqaa nama biraa waame maal gochuu edda? Waan jechuun haala maali gaanii kuma tiyyanaa kennin jaan gaanis jiru biraatiin jiraadha innis jiru biraa jiraata beektee sanumaaf malee ani. Seenaa qoy innamma ati amma itti araaramuu barbaadde moo fatanaan faayidaa hin qabu nama biraa jala Fatanaa akkam seete maqaa namaa biraa wayaame an isa jeetiin taa'u jiraami. Erga itti wal dhabde akkamii isa jettee ta'e charee lubbuu waggaa geenyeedhaan Ilaala, akkamii alaala, ilmoon si ani- gidduu jirti? Hin jirtu ilmoon. Amma joo dawwaluufi moo dawwaluufi dhiis warri koomentii dawwalii warri jettan dawwaleedhaame koomentii irraa hin qoy dura ishee gaafadhu araaramuu barbaadde moo ishee fuftanuu barbaadde yoo fuftan ta'e kufuu dandeessaan jee Oo inni kufe laal akka inni kufuuf hin kufne ani ilma namaa dhalaami biyyaan baatiin jira jecha namaa dhageenye wal dhabne naaf inni akka inni inni fedhiira waan ta'eef si eeguu hin danda'u gaasaree ko si eeguu hin danda'u akkamitti ani isa jeetiin huloo wallantaniittu kaa wallantaniitti wal dhabdanii jirtu kaa gidduu keessa wal dhabdee jira aariidha waan isaanii keessa gala bara ilmi namaa garuu dawwalii Seenaa laal waa tokko siima ishii nama maal adda baafatu barbaadde beektee nama gidduu isaanii jiru irratti wal dhabanii inni ishii waamamu ana waama yaada jedhu adda baafatu barteefte na fakkaata dawwaleef. Eewwa. Okay. Kan jettu reeyaa akka naa galuutti sirriitti akkanatti galutti yaada. Maqaan kee jette maqaan kee Hayaatoo ka Ikraam. Sayyid yaa rabbati nu gargaari ka akkanatti salphisne jenna. Oo jaartii kabajee bichaa dabra malee rakkoon. Nuti godhadhu waame. Nagaadha akkam? Jirtaa? Sagaleen kun dhagahamu? Ni dhagahama. Sayyid ani kan si bilbilu jiru seenan jedhama. Kan si bilbilaa jiru sagantaa qormaata jaalalaati irraa. Sagantaa televizyiinii irraa jechuudha. Sagantaa tamsaasa kallattii irraan si bilbilu jirra. Nama hedduu si jaalatu, nama baay'ee si jaalatu wayii sagantaa keenya irratti argama. Kan akka si affeeru godhallee nama si jaalatutu si affeere sagantaa kana irratti akka si dawwallu kan godhe. Gaaffii xiqqoos gaafachuu barbaade Sayyid ayyamamaadhaan nu deebisuudha. Ayyamamaadha gaaffii xiqqoos gaafachuu barbaade nu deebisuudha. Gaafa nama rakkoo. Ayya galatoom. Sayyid ati gama keetiin nama jaalattu ni qabda jaalallee okaa fiqranyaa okaa haadha manaa. Ano?
Maal gaarii akkamitti immoo eenyu akkamitti? Ma kolfite Said nuti siiree sirra jirra jechuun haasaa nama sagantaa tamsaasarraan si bilbiluu jirra siin jedhee jira. Nu hordofuu dandeessa karaa televezyiinoorraa nu arguu dandeessa yoo hordofte ta'e sagantaa jaalalaa nama jaalattu ni qabdaati. Jaalallee yookaan haadha manaa jechuun fiqiranyaa yookaan immoo haadha manaa. Said barku waan itti yaaddu miti yookaan waan jaalala si gaafachaa jirru nuti nama jaalattu ni qabdaa siin jedha waan qabdu yoo qabaatte qabaa hoon qabaan hin qabuudha jedhama bas malee waan nama dikkisiisu hin qabu filiis nu deebisi nama hedduu tursee waan nu jedhaa. Laakki hoo nama waan jaalataan qabu. Ayyee. Jaartiin qaba nama jaalatu. Jaartii qabdanii? Haadha manaa qabdaa? Okay, Said please maqaa jaala maqaa haadha manaa keetii nutti himuu dandeessaa? Maqaa haadha manaa keetii nutti himuu dandeessaa? Maal jettarree kooti? Sitti meera takka sagantaa televezyiinoo irratti yookaan immoo reediyoo yookaan immoo yuutuub irratti sagantaa jaalalaa hordoftee hin beektu? Hordofaa gaan akkasitti ganda kennan dhabbii waan akkanaa jee adeemsee gaafadhetti. Ati silumayyuu carra qabeessa galata galfadhu sababbiin isaa nama nuti hundumti keenya otoo carraa akkanaa arganne jennee hawwaa turre bara durii hoggaa reediyoodhaaf faa dhageenyu hoggaa televezyiinaaf faa dhageenyu carraa akkasii osoo arganne jenneetu yaadu turre har'a immoo nama waan sanarra hojjetu taanee jirra nuti garuu amma ati immoo carraa kanarra dhufuu keetiif galateeffachuu ni qabda. Amma maqaa siinatti maqaa nama jaalattuu kan maqaa haadha mana kenne haadha manaa keetii sana as na biratti argamani waan ta'eef dubbisuu ni dandeessa nama sana atis gama keetiin hin saalfachiisin jechuudha isaan waan si kabajaniif waan si jaalataniif asirratti si yaama waan ta'eef. Maaliif Rakkoon qabu Said nuti wanna goonu hin qabnu bas waluma jaalaluma sin qabdan guddisuudhumaaf malee bar wanta biraaf maqaa si gaafachaa hin jirru. Hela Said amma namni si jaalatu na biratti argama sin jedhee sagalee kee dhaga'u jiranii dhaga'u jirti eenyu akka taate maqaa siinatti himtee kaatee wal siin dubbisiisaa jechuudha. Sigale nuti maqaa siitirraa homaan goonu jaalaluma siif qabdu ibsachuuf na biratti argamanii sillee si affeertee jechuudha affeerra ishiitti erga argamtee booda ayyama keetiin gaaffillee si gaafanne dirqamni hin jirtu erga nu fayyamtee kaate immoo maqaa jaalallee keetii ittiin saalfattu yoo taate yookaan maqaa haadha mana keetii ittiin qaanfattu yoo taate rakkoon qaba jedhee yaadu ani maqaa sii himuun. Saalfattu sun kan barammaa jaalallee sun ta'in haadha manaa biyya turte. Okay. Amma yeroodhaaf wallamnee jirra beektaa. Ayyee. Wallamnee jirra tutturre jaalala musa gidduu jirra. Ayyee. Yeroo kana keessatti gaa nama na jaalatoo fi fireentii isunuyyuu akka na jaalattu hin beeku naaf jaalata ture. Eeshi. Saniif hin adibeera. Okay, sin dhibu barkoon si dhibu miti nama jaaladhu akkuma ammaa kanatti ibsitee galatoome amma adda baatanii jirtan jechuudha. Yaama wallamne jira adda baay'uu sun ta'in saba gaasaa. Ekkoon naa gala. Maqaa isinitti himuu dandeessaa yaani tariisiisoo taate suman si araarsinalleen. Allakki mara shirrachiisuuf barbaadu. Tarii maqaa si onatti himte carraa araaramuu carraa walitti sin deebisuullee asumaan carraa walitti sin araarsuullee sinii kennina. Namni sun isiis ta'uu dandeessi asirratti argamtee kan jaalala siif qabdu ibsuu dhuftee sillee si affeertee nama biraas ta'uu danda'a waan ta'eef maqaa siinatti himuun baay'ee barbaachisaadha Said. Yoo nama biraa taate hore.
Rakkoon qabu nama biraa soo taate ni dubbistaa bar. Dhumarratti ni dubbista nama rakkoo nama biraa soo taate it's okay normal no. Hai amma yeroodhaaf osoo hin ta'in amma isin amma asin jirtu jirta isin amma Sage, please. Seenaa keessaa dhaga'uu hin feenu nuti seenaa sana qorachuuf miti nuti maqumasii bachaa baruu barbaanna seenaa keessaan feenu nuti kanan si bilbiluu jirru sagantaa televezyiinii irraa siin jedheera san nama hedduu dhaga'uu danda'a waan ta'eef seenaa keessaan feenu yoo walloltanii jiraattan ta'e maqaasii natti himtee maqaasii qofa natti himta san booda isii yoo taate wal sin dubbisiisee na biratti argamti sana araarsee adda baana jaalala waliif qabda waliif qooddanii karaa keessa haasoftanii jechuudha. Okay, sorry. Si beeksisuudhumaaf ilaala akka waan baay'ee jechuun waan keessa jaalala keessan keessaa kaasoftu waan hin barbaanneef. Yeera Kongo. Maqaa isitti Maariyaam. Maquma ishee natti himi please. Maqaa ishee natti himi yaa. Maqaan Hayaatu Mara. Hayat maqaa ishee normaalii Hayaati? Maqaa ishee normaalii Hayaati? Awoo isheen maqaan ishee kanuma. Maqaa biraa hin qabdi? San maqaa biraa hin qabdi. Eessa jiraatti Hayat Said? Harargee isaan ta'a. Dhaloota ishee Harargee biyya kam jiraatti? Biyya Arabaa keessa jechuu barbaadeen. Okay. Araaramuun inni feetaa sinin araarsaa sumarra yoo isii taate. Yaa si quunnamsiisu fanani amma aniif ka walirraa dubbii finneerraa sin quunnamsiisaa eenyu akka taate sagalee isiitirraa ni dhageessaa garuu dhumarra waan si gaafachuu barbaadu isii yoo taate jaalallee isiin na biratti argamtu tun araaramuun inni feeta walittiin sin araarsaa. Said yeroo hin qabnu yeroo keenyatti haa fayyadamnu please. Yoomi warri moodetaraa nama hin buusina. Eenyu buuse Alex yoomi buuse yoomi dhiisi. Said obsireen dubbista amma kana na waliin turtee bero otoo hin dubbisin deemuun ni ulfaatu. Akkuma reefuun tana amma fakkeenyaaf yoo seenaa keessa osoo hin ta'in daarektii nama. No anillee la dhaga sitti ma Said ana reefu na dhaggeeffadhu reefu yaa gaafa seenaa natti mukaatu sin dhorke maaliifi wanti kun waan miidiyaa irratti waan ta'eef namni akka seenaa keessa osoo hin taane asirratti baay'ee naaf immoo isinuma araarsuu qofa. Jaalala siif qabdu akka ibsattu dhiifama akka waliif gootan bichaadha malee seenaa keessanii waan irratti wal loltan mana sana miti kan nuti barbaannu. Sii galee? Okay, dubbisiiti isii yoo taate dhiifama waliif gootanii asitti nu kabajuudhaaf jechuudha wal geggeessitan. Dubbisayyee. Dubbisii ifama goota fechuudha dhageessesuma waammate waan ta'eef hin buusina warri moodetaraa warra gastiirra jiru ililchi laasuma waammate okay dubbisi siin na kobalchise wallahi hello din Hela Naga akkam jirta gaari naga አለ በጣም ነው የማፈቅረሽ እኔ ማለት ኧረ እባክሽ والله